Daagim Gurmuu! Jedhi dee hin sodaatiin. Saamsoon ammarraatti dhiira dhabeetti malee sodaattuudha. Sodaattuu dhiiraadhan. Jedhi dee. Saamsoon! Saamsoon! Rukuti! Itti agarsiisi! Saamsoon! Kan amma namaan keenya maal kophee sitti daragat? Saamsoon! Rukuti! Gurmuu, jabaadhu dhiira koo, sitti amana, jabaadhu. Saamsoon! Ila Saamsoon, irra deebi'ee ija kee akka hin ilaalletti jiilchi. Albaaneessi dhiira ofiin jedhu dhiirri eenyu akka ta'e haa baru. Jabaadhu Gurmuu. Baay'ee dhadheeffamte. Akka dhadheeffamte kanatti ijaa kee hin baatu taanaan deeggartoota keessatti ofii keetii salphachuu jedhama. Karaa dhufuu hin qabnee natti dhufte. Malee an karoora si hojii wal loluu hin qabuun ture. Amma dhiira obbolaa nama lama walitti qabee reebe jedhamee akkan dhaadhifatamuu malee na dandeessee akka tochoon hiixachaa hin jiru hin beeku. Akkati guyyaa dhalatte abaartutti. Yoon si jiilchuudhaa baadhe. An dhiira miti. Gurmuu jettee na waamin. Akka mana barumsaa keenyaatti dhiirri maqaan bahee fi dhiirummaa isaatiin waamamu nama tokko qofa. Innis immoo ana. Isa. Eegaa muraasa booddee wajjin ilaalu.